Tuulamni sadan tibbana jila guddarra ture. Innis jila alangee dabarsuuti. Jila kana waggaa tokkoof itti qophaa'aa ture. Tibbana immoo ardaa jilaa dhaka koraatti jilarra ture. Ardaa jilaa kanatti seerota waggoota 8 dhufan biyya ittiin bulchantu itti raggaa'a. Seera kanas abbootii seeraa fi hayyootatu lallaba. Seeronni bahanii guyyaa xumuraa alangeetu dabarfama. Bara kana gadaa muudanaatu waggoota 8 darbaniif tuulama bulchaa kan ture meelbarraa alangee fudhata. Haaluma kanaan abbaa gadaa Geetuu Taliilaa, abbaa gadaa Goobana Hoolaarraa alangee fudhataniiru. Sirni alangee dabarsuu kun adeemsa mataasaa qaba. Jalqaba warri alangee kennu waamee alangee fudhattaa jedhee warri alangee fudhatu gaafata. Seera nutumtanii haa ta'u alangeen beelbaayi ifaan ifatti akka bii beekutti haa ta'u akka gadaa shananuu beektutti akka odaa 8 bitti qabdu Oromoon qabdutti beektutti alangee teenya yoo wallaallee irra dabarre malee oduu takkaa beekaa hin balleechin gorsuu malee jaarsaa dhaga'uu malee caffee taa'icha wajjin dubbachuu malee akkasitti kunoo asiin geenye amma muudanaa kennuudhaaf kunoo alangee teenya qopheessine akkuma seerri narraa fudhattuu jedhaan yoo inni nan fudhadha jedhu warri kennu ni dhaadata. Wantoota milkeessa himatee walis ofis faarsa. Itti aansee kan alangee fudhatetu dhaadata. Gosaaf lubasaa faarsee waan alangeen isaaf maltuuf himata. Saakuma lataa birraa saakuma baadanaa saakuma ijoollee boonaa saakuma ijoollee siibaa gurbee gaadoo saafaa warra jiddaa nugee alangee teenya dandeessaa fudhataa mudan mudana gadaa dhuugaa warra cuqqaalaa warra hawaas warra zilee abboosee warra hawaash sababbusaati warra galgaan ijjattee warra zilee abboosee warra mutuluu raayyaa warra raayyaa kuraa warra kuraa jiddaa warra jiddaa gala warra gala daaci warra daaci tuulamaa mudana bakkaan ba'u kukkuchiisaa wadaroo adda gadaa mudana daadibaa warra jiddaa mudana daadibaa. Xumuradatti gadaan alangee kennu ni eebbisaaf isa caalaa akka bulchuu fi milkaa waawwaaf. Haaluma kanaan abbaan gadaa Geetuu Taliilaa alangee fudhachuun abbaa gadaa Tuulamaa 71ffaa ta'aniiru. Waggoota 8 darbaniif abbaa gadaa Tuulamaa kan turan Goobana Hoolaa itti gaafatama hawaasaa kana milkaa'inaan akka baatan kan isaan gargaare Waaqa galateeffatanii Oromoon sirna dimokiraatawaa fi miidhagaa kana wareegama hedduun asiin gahee jedhani. Hoggaadhaan bakka bu'ee jiini ji'aan bakka bu'ee yeroodhaan bakka bu'ee waggaa 8 xumuree guyyaa har'aatirraa kaasee yuuba ta'uu kootiif Waaqa Oromoo Tuulamaa, Waaqa haadha tiyyaa, Waaqa abbaa kiyyaa akkasumas Waaqa sabaaf sablammoota maraatii galata guddaa galchuun barbaada. Gadaa tanaa jedhee bo'aacii hedduu keessa darbee aduun jenne rooban jenne jireenya kiyyarraa gargar bahee waggaa 8 guutee jira. Kan kanaan boodatis jireenya kiyya Oromotu beeka. Waggaa 8 guutuu dubbadhaan ture. Waggaa 8 guutuu ummata Oromoo wajjin akka gaarii hariiroo uumeen jira. Keessattuu ollaa Oromoo wajjin waan gurguddoo hojjedheen jira. Oromoo waan baay'ee dhabnee jirra. Waan baay'ee argannee jirra. Ka arganne kana harkatti haa qaban. Kanaaf immoo itti haa hiixan Oromoo. Waan hojjenne itti haa quufnu Oromoo. Bara gadaa isaanii keessattuu gama ardaa jilaa deebisuutiin milkaa'ina hedduu galmeessuu himani. Waan hedduu hojjedhee jira.
waan hedduu carraaqee jira. Kan milkaa'e ittan gammada. Kan hin milkaa'in immoo karaa nagaatiin an dabarsee abbaa alangee tuulamaa hogganutti kenna. Wanti milkaa'e keessaa ardoolee jilaa hedduu deebisee jira. Ardoolee jilaa hedduu deebisee jira. Keessattuu hora Finfinnee, keessattuu muudaa furii waan baay'ee hojjadhee jira. Ardoolee jilaa keessaa ardoolee jilaa kalee tuulamni qabu kan seenan jiran gara seeratiitti fidee jira bara Gadaatiyyaa keessa. Wanti hin milkaa'in immoo wanti hanga ammaa sammuu kiyya na nyaatu. Wanti hagan du'utti itti gaabbu Oromoo keessatti nagaa buusuu hin dandeenye. Oromoo keessatti nagaa buusuu hin dandeenye. Gadaan itti aantu asirra dhaabbattee akka nagaa isinii buuftu. Itti aantu tun gadaa gabbinaa yaa taatu. Gadaa Oromoon itti wal dhagayu yaa taatu. Gadaa Oromoon itti olii quufu yaa taatu. Gadaa malee Afrikaa keessatti, gadaa malee addunyaa keessatti akkanatti aangoo kan walii dabarsee kennu hin jiru. Hin jiru. Gadaa Oromoo malee. Kanaaf kan hambaa addunyaa taatee gadaan teenya UNESCO irratti galmoofte. Addunyaan itti fayyadamaa jirti. Sirna dimokiraatawaa addunyaafuu fakkeenya gaarii ta'u kana Oromoon jabeeffatee dhaloota itti aanutti akka dabarsu dhaamaniiru. Gadaan dhiiga Oromooti. Gadaan dhiiga Oromooti. Oromoon kaleessa waa maraa kenneeti gadaa kennuu dide. Kitabittaa nafxanyaatiin atseedhotota mootummoota darbaniin waa maraa kennee gadaa kennuu dide. Gadaan tuni waan laayoomooti. Jireenya Oromooti. Jiruuf jireenya Oromooti. Gadaa tanaa jedhee warratee Oromoo hedduutu danqaa keessa seene. Oromoo hedduutu itti wareegame gadaa tana. Oromoo hedduutu itti wareegame. Kanaa ragaan calii calanqoo fi harma muraa aanoleeti. Oromoon gola mara jirtan. Oromoon Booranaa, Oromoon Gujii, Oromoon Gabraa, Oromoon Sikkoo Mandoo, Oromoon Odaa Bultum, Oromoon Tuulamaa, Oromoon Maccaa, Oromoon Karrayyuu, Oromoon Walloo gadaa tana jabeeffadhaa. Gadaa tana qabadhaa. Booddeen Oromoo duuba bulchiifni gadaa, bulchiifni Oromoo boodaa gadaa tana jabeeffadhaa. Kanan isinii dhaamu. Abbaan gadaa haaraa alangee fudhatan Geetuu Taliilaa gadaan qabeenya guddaa Oromoon harkaa qabu jedhanii hojiilee gadaan meelbaa jalqabe itti fufsiisuu fi milkeessuuf akkasumas hojiilee haaraa hojjechuuf qophoofneerraa jedhani. Oromoo harkatti kan hafe gadaadha. Gadaan dhiiga Oromooti. Hayyuu keessa jira. Hayyuudhaan qoratame. Hayyuutu manatti nu gorsa. Ilmaan keenya gorsa. Waggaa 40 keessatti ilmi gadaa abbaa gahe waan baay'ee argine umurii keenyaatti. Egaa amma achi biyya hayyuun jirutti tuulamni Oromoon hayyoota qaba. Hayyuurraan waa qoran, waan badees, waan hanqates, waan yaa'iin dabre warri beelbaa hojjetan hojii gurguddoodha. Finfinnee keessatti abbaa malkaa bakkatti deebisan. Ammas bakka hafe Oromoo tuulamaa guutuu wajjin taanee Oromoo tuulamaa guutuu wajjin taanee Oromoota immoo ollaa Oromoo tuulamaa jiranii wajjinis taanee ardaa waan keenya bakka itti hafan bakka itti nu jalaa tuttuqaman kan hayyuun itti baanate kan akka Odaa Nabee kan akka Caffee Tumaa kan akka Iddoo Dhaga Koraa akka uummanni kun walii wajjin taanee iddoo sana miidhagsinu bakka duudhaa Oromoo duritti akka nu deebisan uummata Oromoo tuulamaa kana guutuu wajjiniin qaama mootummaati wajjin taanee dirreen kun dirree tuulamtichaati. Amma baay'ee bakka maasaa keessa baane barreen gaddaa gaafa Odaa Nabee godaan. Humni gadaa tokkoo qofaanii miti. Gadaa shananuu waggaa 8 achitti bobbaate. Bobbaa kana waan mul'atu kana qofaa miti. Bakkee itti hafe walii wajjin taanee akka tolchinu nageenyaaf waaqaa kadhan gadaan bokkuu qabdi. Bokkuun ayyaana qaba. Mana hundattuu hayyuu jira. Waaqatti ganaa keenya garaa keenya kadhannee yaa Rabbi nagaa nuu buusi jecha yaadaan wal bira jiraannee
walutumne gadaa kana fullaasnu. Jila Alangee dabarsuu kanarratti Oromoonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dhufanii fi afyaa'ii caffee Oromiyaa fi pirezidaantii naannoo Oromiyaa dabalatee qondaaltonni mootummaa hedduus hirmaataniiru. Kantiibaan magaalaa Shaggar Dr. Tashoomee Addunyaa magaalaan Shaggar erga dhaabbattee aadaa uummataa deebisuu fi addunyatti beeksisuuf hojjechaa jirti jedhani. Magaalli keenya magaalli Shaggar erga hundaa'ee booda aadaa uummata keenyaa deebisuu irratti hojii gurguddaa hojjennee ummanni keenya aadaansaa sadarkaa addunyaatti akka beekamu go'uuf sochii adda addaa gaggeessineerra. Magaalli Shaggar magaalaa hammayyaa qofa odoo hin taane magaalaa giddugala aadaa uummata Oromoo akka ta'e agarsiisuuf yaaleera. Kanaaf hoggansa gadaa Tuulamaa isa haaraa alangaa fudhataniif baga gammaddanii jechaa magaalli Shaggar rakkoolee hawaasa dinagdee uummata keenyaaf furuuf hoggansa gadaa haaraa guyyaa har'aa alangaa fudhatan wajjin qindoominaan hojjechuu fedhii fi ejjennoo cimaa akka qabnu ibsuun barbaada. Hoggantuun Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa Aadde Jamiilaa Simbiruu gadaan Oromoon saba guddaa fi hammataa ta'uu addunyatti kan agarsiisee jedhan. Uummanni Oromoo ummata addunyaa irratti dursee dammaquun sirna addunyaaf raajii ta'e gurraacha Afrikaaf immoo kabaja ta'e Oromoo sirna gadaa ijaaree sababa sirna kanaatiin maqaan ummata Oromoo maqaan Itoophiyaaf ummata gurraachaa tarree qaroominaa akka ta'u mirkaneessee jira. Oromoon firarra darbee orma wajjin moggaasaan kaan wajjin guddifachaan kaan meedhichaan firoomee saba hammataa fi saba guddaa ta'uusaa addunyaatti ummata agarsiisedha. Kana keessatti ammoo gadaan Tuulamaa fakkeenyummaa guddaa kan qabu. Sirnoota darbaniin Oromoo hundarratti dhiibbaan hamaan himamee hin dhumanne gahaa turuus kan Tuulamaa ammoo addatti Tuulamaa iddoo irraa dhiibbaaf guddaaf saaxilamee jira. Tuulamni bara ulfina isaa kallachaa fi caaccuu faajjii fi bokkuun ulfoon bahuu dhorkaman halkan dukkanaan dhoksee roobaa fi caamaan sirna isaa tikfatee har'aan gahee jira. Tuulamni marsaa 66ffaa abbaa bokkuutiin kan sirna isaa geggeessaa ture marsaa gadaa 4 ammoo abbaa gadaatiin bulee wal bulchaa kunoo har'a haaromsaa gadaa booda marsaa gadaa 71ffaa gahee jira. Gadaan dhiibbaa hedduu jala turuu yaadachiisanii jijjiirama as garuu beekamtii argachuun misoomaa jiraachuu himan. Sirnoonni gadaa Tuulamaa jabaatee waan har'a arginu kan akka arginu hayyoota seera kennan kan akka Cangaree Torbee, Odaa Dagaagaa Lumee Moojoo, Badhaasoo Guyyaa, Maldoo Buttaafaa seenaa seerota Tuulamaa keessatti iddoo guddaa kan qabanidha. Kanaaf waggaa 150 booda barii jijjiiramaa irraa eegalee aadaa fi ulfoo Oromootti ulfinni deebi'ee sirnoonni gadaa Tuulamaa Irreecha Gobeef Shinooyyeen akkasumas horri Finfinnee deebi'ee saaqamuun uummata Oromootiif ulfina guddaa horuu danda'ee jira. Iddoowwan ulfoo barootaaf dhorkamanii turan tulluuwwan 8 waaqaa haroowwan 6 waaqaa har'a kabajaa fi ulfinni isaanii deebi'ee jira. Bara gadaa muudanni alangee fudhate keessattis hojii tokkummaa Oromoo badhaadhinaa hunda galeessaa fi bara quufaa fi gabbinaa akka ta'u hawwaa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa uummanni Oromoo gadaa aarsaa qaaliitti kafalee asiin gahuu yaadachiisuun alangeen gadaa Tuulamaa 71ffaarra gahuun Oromoon addunyaa dura dimokiraasii akka beeku agarsiisaa jedhan. Uummanni keenya aarsaa guddaa kaffalee kumaa kitilatti gabbaree cabee wanti samiidhaa gadi jiru hundi irratti ta'ee sana hunda dandamatee utuu eenyummaa isaan gatiin utuu aadaa isaan gatiin utuu falaasama jalqabatti bu'uureffame sanarraa hin maqin har'a as ga'ee jira. Uummanni Oromoo falaasama olaanaa kana waaqaa gaditti namni kan ittiin ol jiraachisu namni uumama faana kan ittiin jiraatu
namni uumaa faana kan ittiin jiraatu, namni kan ittiin wal jiraachisu falaasama olaanaa gadaa bocee, gadaa tolchee, gadaa lallabaa yeroo dadhabe immoo deebisee haaromsaa as ga'ee jira. Haaromsa gadaa akka qorattoonni jedhan sadaffaadha asitti gadaan wal harkaa fuudhinsi kun isa 71ffaadha. Kana jechuun waggaa 568 jechuudha. Waggaa 568 abbaa sirni beekamee aangoo walirraa fuudhamu addunyaa kanarra hin jiru. Gadaa qofatu kana godha. Gadaa kana qofatu kana godhee asiin ga'ee jira. Dhugaatti abbootiiwwan keenya hayyuuwwan qaroomina olaanaadhaan saba sadarkaa olaanaa irra ture akka ta'e qabatamaatti kan agarsiisudha. Dhiibbaa meeqa keessatti dhugfatee bobaa jalatti qabatee ittiin wal bulchaa, ittiin bahaa, ittiin galaa Oromoon asiin ga'e. Abbootii keenyaaf, haawwan keenyaaf galatatu maraa fi baga dhiibbaa ture hunda dandamattanii gadaa keenya asiin nun geessanii galatoomaa ulfaadhaas jechuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa haaromsa aadaa gochaa jiraachuu yaadachiisanii sirni gadaa yeroo ammaa sadarkaa biyyaatti beekamtii argatee irratti hojjetamaa jira jedhan. Kan dhokfannu miti. Gadaan har'a kan ifatti lallabamu. Kan dhaloonni kutaa gadaanarraa kutaa tokkorraa kaasee kan ittiin baratu. Sirna gadaa sirna barnootaa ta'e kan itti bocame. Safuun sirna barnootaa ta'e kan itti bocame. Dhaloonni Oromoo gadaa fi safuudhaan kan itti guddatu. Oromoon hojii isaa hunda keessatti gadaa deebisee kan itti gargaaramu, kan ittiin jiraatu, kan ittiin tolfatu, kan ittiin wal gaggeessu, kan ittiin wal qajeelchu ta'aati kan jiru. Mootummaan naannoo keenyaa haaromsa gadaa gaggeessaa jira. Haaromsa aadaa Oromoo gaggeessaa jira. Haaromsi aadaa Oromoo kun wantoonni Oromoo laafan hundumtuu iddoo hundatti waliif fakkaatu waan ta'eef akka deebi'ee ka'u. Dhiibbaa adda addaa jalatti aadaan eenyummaan Oromoo kufe dhiibbaa sana jalaa bahee akka deebi'ee dhaabbatu, akka deebi'ee dammaqu, akka deebi'ee Oromoon hundumtuu ittiin ijaaramu gochuudhaaf haaromsa aadaa gaggeessaa jira. San keessaa tokkos haaromsa gadaa gaggeeffamaa jiru kanadha. Dadammaqiinsi waggoottan darban gadaawwan adda addaa keessatti godhamaa ture kun cimee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Gadaan iddoo tokkotti laafuu hin qabu. Maaliif bu'uurri tokkummaa Oromoo gadaadha. Dhiigni tokkummaa Oromoo gadaadha. Hapheen tokkummaa Oromoo kana walitti hidhee sochoosummoo safuudha. Kana deebisuun, kana iddoo tokkotti deebisanii ol kaasuun tokkummaa Oromoo akka deebi'ee duubatti hin deebine godhanii utubuu ta'a waan ta'eef. Kanaaf sochiin haaromsa aadaa sirna barnootaa keenya irraa kaasee waa hunda keessatti jalqabame kun gama maraanuu lafa qabatee jijjiirama barbaadamu akka fidutti mootummaan keenya, mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaan federaalaa, muummee ministeera keenya Dr. Abiy Ahmediin gaggeeffamu kun hundumtuu qindaa'ee kanarratti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Karaan Oromoon dhugaa isaatti galfatu, karaa Oromoon injifannoo isaatti fufsiifatu, karaa Oromoon akka sabaatti ijaarameetti itti fufuu danda'u, karaa Oromoon waggaa kumaatamoota ittiin ce'ee as ga'e kun immoo waggaa kumaatamoota fuuldura isaa jiran ittiin ce'ee akka jiraatu isa godhan kana waan ta'eef kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Oromummaan akka jabaatu kan dhaaman Pireezidaanti Shimallis uummanni Oromoo hundis dammaqinaan haaromsa aadaa keessatti akka hirmaatu gaafatan. Maqaa ammayyummaatiin aadaan keenya, duudhaan keenya akka duubatti hin deebine. Maqaa amantaatiin aadaa fi eenyummaan keenya, duudhaan keenya akka duubatti hin deebine. Waan kamiinuu akka hin haguugamne. Oromummaan akka ol ka'ee dhaabbatu, akka mul'atu, akka dagaagu. Oromummaan dagaagu sana Itoophiyaummaan kan dagaagdu. Waa hundumtuu kan dagaagu. Oromummaan dagaaguun waa hunda tolcha malee waan inni balleessu tokko illee hin jiru. Kanaaf haaromsa aadaa sosochii guddaadhaan kallattii maraan jalqabame kana Oromoo marti qooda akka keessatti fudhatee gahee isaa bahu asumaan imaanaa jechuun barbaada.
Gadaa aangoo kenneen baga milkooftan kan jedhan Pireezidaant Shimallis gadaa alangee fudhatuun waan guddatu isinirraa eegamaa jedhanii deeggarsa barbaachisu gochuufis waadaa galan. Warri alangee kennitan milkooftan, kan milkeessitanii kennitan gaabbiin hin jirtu. Gaabbiin yoo jiraatte hojii warra isaan har'aati. Waa hundumtuu guyyaa tokkotti milkaa'u. Walirraa fuudhinsaan dhalootatiin milkaa'aa deema. Oromoon wal harkaa fuudhinsa dhalootatiin as ga'e. Kanaaf yubni keenya abbaa gadaan gobannoolaa hojii guddaa naannoo Oromiyaatiif gadaa tuulamaatiif hojjettanii maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galatoomaa ulfaadhaa baga milkooftan isinin jechuun barbaada. Abbaa gadaa geetu taliilaan alangeen keessan alangee hunda keenya qajeelchitu, kan jallate kan sirreessitu, kan misooma ariifachiiftu, kan haqa galchitu nuuf haa taatuun jedhaa. Abbootiin gadaa Oromiyaa hundumtuu abbaa gadaa geetuu faana hundi keessaniyyuu jabaattanii haaromsa aadaa jalqabame kana iddoo hundatti akka milkeessitan, gadaan iddoo tokkotti akka hin dadhabne akka gootan asumaan waamicha koon isiniif dabarsaa. Isin abbootii gadaa keenya. Kanaaf isin jalatti qajeelfamaa hojii keenya hojjenna. Kanaaf jabaadhaa, mana murtii aadaa keessan jabeessaa, kallattii maraan ardaawwan jilaa jabeessaa, safuu Oromoo jabeessaa. Kana yoo goone Oromoon kanaan dura diinni Oromoo kutaadhaan lagaan qoodee gadaa Oromoon bulchiinsaaf tolfateen, teessuma Oromoon bulchiinsaaf tolfateen Oromoo qoodaa warri jiraachaa turan har'as Oromoo qooduu keessatti waa argachuudhaaf karra jala nu deemaa oolu. Karri keenya Oromoo qooduudhaaf cufaadha. Gadaan Tuulamaa jira, Maccaat jira, Sikkoo Mandoo jira, Saggoo Boonaa jira, hunduu jira. Garuu nuyi gadaadhaan tokko, nuyi Oromoota, nuyi Oromoodha. Nuyi Oromoodha. Maqaa biraan qabnu. Gadaan immoo balbala keenya, karra keenya. Kanaaf tokkummaan Oromoo caalmatti cimee Oromoon akka fedhiisaa gama hundaan milkeeffatu gochuutu nurra jiraata. Keessattuu immoo dhiibbaan maal jechuu akka ta'e gadaa Tuulamaa caala kan beeku hin jiru. Cunqurfamuu maal akka ta'e gadaa Tuulamaa jala caala kan beeku hin jiru. Cunqurfamuu jalaa bahanii dhaabbachuun akka danda'amus immoo gadaa Tuulamaa caala jiraatee kan arge hin jiru. Baga jiraattan, baga milkooftan isinin jechuun barbaada. Oromoo hundi baga milkooftan jechuun barbaada. Haaromsa aadaa keenya cimsuudhaan Oromummaa keenya haa ijaarru, Itoophiyaa haa ijaarru. Ardaa jilaa tuulamni seera irratti tumatuu fi alangee irratti oliif dabarsu dhaka koras misoomsuuf waadaa galaniiru. Iddoon ardaa jilaa kun akkuma argitan baay'ee mijataa miti amma mootummaan naannoo keenya gadaan waggaa 8 booda dhufu irratti haala mijataa ta'een namni miiliyoononni iddootti bahanii Oromoonni dhufanii iddootti sirna kanatti gaggeeffatan qorannoof qo'annoonis yeroo sirnaa qofa duntaan yeroo kaan gadaan Tuulamaa iddootti godhamu akkuma ardaawwan jilaawwan kaan misoomsuu jalqabnetti ardaa kana kan misoomsinuu fi sadarkaa isaa eeggatee akka dhalootatti darbu haala kan mijeessinu ta'uusaa carraa kanaan isiniif mirkaneessuun barbaada. Lafti Oromoo ardaa jilaatiif hin taane, lafti Oromoo gadaadhaaf hin taane, lafti Oromoo eenyummaa Oromootiif hin taane, qabeenyi Oromoo gadaa keenyaaf hin taane waa tokkoofuu ta'uu hin danda'u. Kanaaf ardaawwan jilaa Oromiyaa keessa jiran hundumtuu daangeffamuun, misoomuun, dhalootatti akka darban gochuun, iddoo giddugala qorannoof qo'annoo akka ta'an haala mijeessuun nurraa eegama. Inni kun ardaawwan jilaa iddoowwan adda addaatti hojii jalqabame asittis kan raawwatamu ta'a. Kana goonee waggaa 8 irraa Oromoon miiliyonotaan asitti bahee haala mijataan uumamee asitti gadaasa kan itti gaggeeffatu, dhaloota kan itti barsiisu, ijoollee isaa kan itti dammaqsu, haaromsi aadaa sadarkaa olaanaatti kan itti ce'u akka ta'u gochuu danda'utu nurra jiraata jechuun barbaada.